Gaariidha baaba kannachuudhaati. Mimmaa yuhibbu. Namtichi waan jaalaturraa kannachuudhaafi waan qooqaa waan bareedaa waan fokkotaa kan ta'e irraa baaba kannachuuti. Waan xibexxi fi jaalatu waan jaalatu sanirraa baaba kannachuudhaaf. Allahan ni jedhuuba ol taalateen jedhuuba. Gaarii guutuu taate san argachuudhatti hin geessan hanga kannattanitti mimmaa tuhibbuuna garii waan jaalattanii kanarraa hanga kannattanitti garii waan ifi jaalattanitirraa hanga waa kannattanitti. كبد الجاي في معاملة الإخوان sadarkaa faa kannu obboleeyyan gargaaruu irratti wabazlil badani fi xaatillah qaama keetillee kannu xaa rabbii keessatti waan rabbi jaalachiisu dalaguu keessatti jechuudha. Qaala Allahu ta'ala Allah inni jedhu ta'ala ta'een yaa isaanan Allah amantan kannadhaa min xayyibaati gaggaarii maa kasabtum waan carraaqxanii kanarraa kannadhaa gaggaarii waan carraaqxaniitirraa kannadhaa dhaayaa. Irraa kannattan malee guututti kannaa jechuu miti. Mimmaa akhrajnaa lakum waan isiniif baafne kanarraa illee kannadhaa. Ardii irraa waan nuti isinii baafne kanarraa illee kannadhaa dhaayaa. Walaa tayammamuun qasadinaa isiniin kuni waan fokkotaa hoosa minhu waan isinii ardii irraa baafne kanarraa waan hoosa kannachuu kana qasadinaa. Kannachuu jechuun minhu isirraa tunfiquuna kannachuu kanaaf hin qasadinaadha. Waan bareedaa kannaa waan kannitan waan hoosa ijee barbaaddanii san hin kannatinaadha dhaayaa. عن انس رضي الله عنه قال Qaala ni jeen. كان ابو طلحه رضي الله Niti abbaan xalaadha rabbi sirraa jaalatu. اكثر الانصار Irra iddoo irra ansaaraatti في المدينه madiinaa tana keessatti مالا gama qabeenyaa ta'e ansaar hundirraa ka qabeenya qabu ta'e. من نخل Timira irraa ka ta'e qabeenyi sanuu وكان احب امواله irra jaalatamaan horii isaanii ta'e اليه gara isaatitti بيرحاء Beeyruhaa iddoo jedhamtu takka taheeja bootaadha iddoo takka. Maal jette duuba وكانت itaate Beeyruhaan tun jedhuubam مستقبلة المسجد fuulduree masgiidaatitti taate fuulduree masgida nabii kanatti taate. وكان رسول الله Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Amma masgiduma keessa ta'uun dhabdu gaa amma yoo madiinaa dhayite ooyiruun abbaa xalaa eessa yoo jette masgiduma si garsiisalla. Mee ooyiruun abbaa xalaa tam Beeyruhaan ka kitaaba riyaada keessatti dubbatame sana eessa yoo jetteen kunoo gaafa san gaa asii amma masgida keessa kunoo naala sirraa kaatee jennee si garsiisa namni seenaa beeku. Maal jette duuba يدخلها masgida nabii kanaa seente gaa dachii mul'attuu bareedde. Maal jette duuba niti ergaman Allah yadkhuluhaa keessa seenutti ilaala ooyiruu sana. ويشرب من Ka dhugu ta'e min maa'in bishaanirraa فيها isii keessatti ka jiru bishaan sanuu طيب gaarii ka ta'e bishaan bareedaa isii keessa jiru sanirraa ka dhugu ta'e rasuulli. قال انس Anas ni jee duuba فلما نزلت hogguma buutu haazil aayatu هذه الايه aayanni tun hogguma buutu لن تنالوا البر gaaritti ga'uu hin dandeessan حتى تنفقوا hanga kannattanitti mimmaa tuhibbuuna garii waan jaalattaniitirraa jechuun kun hogguma buutu قام ابو طلحه lafaa kee dhaabbate abbaan xalahaa الى رسول الله Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali gara ergamaa Allaatitti jee duuba فقال ni jee ergamaan Allahaa فقال يا رسول الله ni jee ergamaa Allahaa je ان الله تعالى Allahan ol taala ta'een انزل عليك sirratti buusee jira لن تنالوا البر lan tanaalul birraa tana sirra buusee jira حتى تنفقوا مما تحب aayata kana Allahan sirra buusee jira وإن أحب مالي irra jaalatamaan horii kiyyaa إلي gara kiyyatte بيرحاء beerahaa tana وإنها isiin tuni صدقة لله sadaqaadha Allahaaf jecha تعالى Allahan san ol taala ta'een sadaqaa rabbiif jecha kan nadheen isii tana أرجو niin kajeela برها tola isiitiin kajeela وذخرها ol naa kaayamtee ol kaaminsa isii kanaan kajeelaa jee rabbi biratti عند الله تعالى Allah biratti ol taala ta'e فدعها hoo isii tana kaaye يا رسول الله yaa ergama Allaha حيث أراك الله bakka Allahan sitti agarsiise kaaye bakka rabbiin si mul'ise takka kaaye. فقال رسول الله Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergaan Allah ni jee بخ bakhin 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 ilil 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 jee rasuulli gammade gaa. إلل جيغا دوب ذلك خني. كلمة لتفخيم الأمر، كلمة دبي قدس وراجامت إعجاب، كلمة تكا جالتشو بمعنى حسن وبريدة بريدة بريدة وان غاري دليد وان غاري دليد. ذلك مال الرابح هنوري ترفاوادا هنوري ترفاوادا هنوري ترفاوادا جدوبا. ذلك مال الرابح هنوري ترفاوادا جدوبا. جاء وفي البخاري رابح أو رايح. كان قال البخاري شك عبد الله بن مسلمات كيس شك رابح جم رايح جي خنا شك مال جت وإني وقد سمعت dhageetiin jira maa qulta waan ati jette dhagee وإني أرى anni yaadan tajaalaha أن تجعلها ati isii godhuudhaan yaada الأقربين firoota kee warra dhihoo keessatti godhuu ilmaan adeerran keetiif haa fira dhiyaatan kanaaf godhuudhaan yaada gaaduuba jee rasuulumaa jaa fi sadaqaa isaanii kanni ee waan ati jettellee dhagee sadaqaa kanniif jaa nabi xalama kanaan rasuullee. فقال Abu Xalhaan ni je afcalu أفعل هاي دلقا يرقم الله تيجي فقسمها فقسمها يصير دانك قوي أبو طلحة أبي طلحة دانك قوي في أقاربه فروت ساقا ستي في وبني عمه أنا ساتي في وبني عم بالمان ديران ساقا غيست دانك قوي متفق عليه. بخاري مسلم توديسه وعند مسلم قال أنس فجعلها في حسان بن ثابت حسان المسحب فاغيس قل وبي المكة فاغيس إسان كان فدير يجلا. قوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جتشيسا مال الرابح akkana jechuun san duuba روي في odeeffame sahiini keessatti رابح raabii jechuun raabixii fi رابح raayixun waraayixun raayixittillee odeeffame raabixun waraayixun akkanattillee odeeffame بالباء الموحدة bayi muwaxadaa tuqaa takka qabdu sanitti وبالياء المثنى yee musannaa raayixun jenne أي رايح kanatti ee raayixun deebi'aadha عليك sirratti nafcuhu نفعه faayidaan qabeenya kanaa sirratti deebi'aadha jechuudha. وبيرحاء Beerahaan tuni حديقة naqlin iddoo naqlii takka iddoo naqliidhaa takka وروي بكسر الباء بكسر الباء كسرى بيت الله وديفمه وفتحها فتاسة الله وديفمه جرا جاء.